Zamanni baduun dhuguma hammatee zamanni amma farfamee kijiba nama kan daramaa jaalatama kan sobaa jaalatama kan dhugaa maaliif jibbama. Yaa Normaan hin ciradhee dhufe. Irraan bareedu. Thank you warri irraa bareedda jettan daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Dhugaadha badeetiin ture YouTube irraa fi Facebook irraa akka malee badeetiin ture. Maaltu si bachiisee jechuun keessan afaan qabu. Waan biraatii miti. Appilikeeshina TikTok ja'aniin tokkootu asirraa godhee na bachiise. Amma immoo walitti dachaanee jirra. Arrammoo wanni walitti dachaaneen waan hedduu amma booda isin duraan badu wajji jirra. Waan ajaa'ibaa, waan hedduu barnoota irraa fudhattan, waan hedduutti bohartan, waan hedduutti gammaddan inshaallahu ta'aalaa gadhiisuudhaaf qophii tiyya xumureetiin dhufe daawwattootaa fi hordoftoota. Dubarraan tana maaliin sii dhufe beektaa? Sooshaal miidiyaa waggaa jennu keessaafuu shamarran Instagram gubbatti hedduu akka malee babbareedan kan qaama nama harkisu qaban tujjaaronni Dubaay maal akka isaan irratti dalagan. Dubbiin tun hin turre dhiyuma tana baate sooshaal miidiyaa irra deddeemaa jirti. Maybe namni keenya qofa qabaachuu dhabuu mala. Shamarran keenya babbareedoon kan qaamni isaanii haalaan bareedu, kan fuulli isaanii haalaan bareedu jiraachuu malan. Waan kana akka dhageessaniin isinirraa barbaada. Akkasumatti dargaggoon teenyas akka dhageessaniin isinirraa barbaada. Maali shamarran haalaan babbareedu mee takkaa dhageessee jirta? Intala shamaraa takka nama diidamiin afaan isii ka isii nyaataa nyaattu keessatti sagaraa bahaa yookaan udaanaa fuula isii gubbatti fincaanaa. Oh my God, waan hedduu nama ajaa'ibsiisan. Duba daawwattootaa fi hordoftoota pirogiraamni keenya kuni shamarran akkas godhamu saniin qabadhee isinii dhufe. Shamarran akkas godhan saniin qabadhee isinii dhufe. Haa taatu pirogiraamni keenya ka'arraa kun hedduu waan qaama nama sookanneessuuf jecha yoo nyaata nyaachaa jiraatte please firraa dhaabi. Jechuun bareedu nyaachaa waan kana dhageeffachuun waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Waan kana eegan dhagahee sooshaal miidiyaa irratti gadhiifamuu isaa akkuma barbaachisaa ta'e sanitti riisarchii gabaabduu gaggeessee jala deemee dhugaadhamoo kijibaa adda baafadheetiin qabadhee isinii dhufe. Even duraan Instagram gubbaa shamarran babbareedduu barbaaduu turan. Amma immoo TikTok gubbaas barbaaduun jalqabdee jirti jechuudha. Shamarran kun shamarran diddiimoo Arabaa yookaan warra Faranjii qofaa miti. Gugurraa Afrikaatis, Hindiis, Paakistaanis hunda keessa qabata warri wanni kun irratti hojjetame. Kan ajaa'ibaati. Duba daawwattootaa fi hordoftoota osoon kallattiin kara pirogiraama kiyyaa hin seenne duratti kabajaa fi jaalalaan wanni si gaafadhu daawwataa kiyya jaalatamaa fi daawwattuu tiyya jaalatamtuu fi kabajamtuu viidiyoo tana like akkanuma ajajaa miti, kabaja dirqamaa miti, jaalalaa fi ulfina. Eegasii maatii chaayinaala keenyaatis ta'uu hin dagatin duba. Eegaa hagana jennee ummanni waan kana dalagu eenyu? Maali sababni isaan dalaganiif waan kana? Sababaan isaan waan kana dalaganiif hoo maali jennee wal gaafachuun dirqama ta'a. Ummanni waan kana dalagu warra Dubaayitti
dhalate tujjaarota qofaa miti. Warri Sacuudii keessa jira, warri gartee qaama biraatiis faranjoonninis keessa jiran jechuudha. Wanni kun intala takkaatu baase yeroo dheeraadhaaf dhukataniiti dalaguu turan. Yeroo dheeraadhaaf dhukataniiti dalaguu turan. Warri waan kana dalagu haadha manaan qabu ni qaba. Ilmaan hin qabani ni qaban. Walaakin maaliif waan akkanaa dalagan? Maaliif? Waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Namni akka fedhu dhabe jetti Oromoon akkam feene tahaa. Dubbiin san dhugumatti dhugaadha. Maqmaqsoowwan hedduu nama ajaa'ibsiisan keessaa kaniin maqmaqsa Oromoo keessatti arge hedduudha. Waan hin hojiin arge kaniin maqmaqsa keessatti arge. Namni akka fedhu dhabe kan taane tahaa maqmaqsa. Duuba uummanni kun osoo haadha manaa qabanii, osoo ilmaan qabanii, osoo qabeenya qabanii maaliif waan akkanaa dalagan? Duraan dursee shamarran Instagram gubbatti kanatti makiinaa Lamborghini, Ferrari, V8, makiinaa babbareedduu, BMW. Warri makiinaa tana cinatti footoo ka'u. Dhugumaan maallaqa kana dalaganii shamarran kun. Dalaguu danda'a walaakin ammoo irra guddaan dhugaa miti. Boonaaf yookaan ittuma dhaadachuudhaaf jechuudha. Duuba uummanni kun uummata tujjaarota magaalaa Dubaay keessatti jiraatu. Dubaay keessa akkuma beekamu uummattoowwan adda addaa biyya adda addaarraa akka adda addaatti dhufanii itti galanii naggaadee gurguddoon achi jirti jechuudha. Uummanni kun intala haalaan bareeddu hoggaanii fi Instagram gubbatti argan amma TikTokis eegalanii jiran jechuun dhaga'ee jira. Akka farraa'ee jira. Keessaafuu shamarran keenya akkasitti qaama isaanii dirreen baasan takka yoo taate malee wanni akkasii isaanirra ni geessi jedhee yaadu warra qaama isaanii dirree baasu jechuudha. Shamarran moodeelistii fakkaatan jechuudha. Warra kanaati kan wanni kanaarra dalagamtu. Warra gariitis fuulli itti tole ni godhan isaan. Ni godhan maaliif hin godhan jechuun hin danda'amu jechuudha. Uummata waan barbaade hunda godhu maallaqa sila qabaniif jecha. Duuba gartee Instagram gubbaa ni deddeeman. Instagram gubbaa naannawanii shamarran haalaan bareedduu barbaadan. Shamarran haalaan bareedduu gaa harkan itti dawwalan. Hoggaa itti dawwalan daarektii xiyyaaraa isii iddoo gartee irraa qaaliidhaa tikeeta muraniif VIP bakka ajaa'ibaa. Hoggaa tikeeta muraniif isin xiyyaaraa kana yaabbattee itti gadhiifti. Eessa dhayite? Dubaay dhayite. Hoggaa Dubaay dhayite uummanni kun hoteela kireeffataa waan barbaadan irratti hojjetan. Babal'ifnee gaa'imuun hedduun barbaachisu waan barbaadan irratti hojjetan. Shamarran hedduu irratti eega waan kana hojjetan booda shamarreen irraa booda isaan waan kana irratti hojjetan. Ifin shamara Arabaa irratti hojjetan, shamara gurraattii irratti hojjetan waan barbaadan. Uummanni kun uummata gartee gariin maqaaf Islaamaatii gariin amantii biraa qaban wal keessa jiranitti alaa kulli haal maalleen akka naman goone hin qabu jechuudha. Shamarran hedduu eega akkas irratti dalagan. Ifin shamarran East Afrikaa keessaan irratti dalagan hedduu tokkoo fi lamaa miti jechuudha. East Afrikaa jechuun nuti uummata keenya. Shamarran isaan irratti hedduu dalagan. Shamarran East Afrikaati. Ifi shamarran gartee Paakistaanii, Hindii, Afrikaa kanneen irratti jechuudha. Duuba gartee shamarreen takka intala takka tana diyaan farraa teessu. Intalti tun hedduu akka malee bareeddii qaamni isiitiis qaama nama harkisu. Yeroo kana itti dheeyxee dalagaan sii qabaa akkamirraa ilaaltaa jetteen. Maali dalagaan atanaa qabdu? Dalagaan inni sii qabu jireenya kee jijjiirti. Akkami jireenya kee jijjiirti? Akka itti jireenya kee jijjiirtu isaanitti xiyyaaraa sirraa muraa. Xiyyaaraa iddoo VIP taate teessa iddoo irra qaalii jechuudha. Sii galee iddoo irra qaalii sii kireessanii
makiinaa irra qaaliitiin markaba irra qaaliitiin bashannantaa waa hundatti himte gaa duuba gartee dalagaa tana yoo dalayde doolaara 40,000 30,000 30 fuutee dhuftaa jetteen. Okey itti yaaddi michoon hoggaa itti yaaddu xiqqishoo guddinni maallaqaa kunis ni beektaa dhalaan irra guddaa maallaqaa jecha waan feete godhuu ni dandeessu hundaa miti garuu hundaa miti. Duuba gartee abshir jetteen nin godha waan barbaachisaa ta'e hundaa. Amma gaa miciyyoon tun kaatee tikeeta murattee karaa isiitti qabdi. Tikeenni isaa muraniif tikeeta irraa qaalii. Xiyyaaraa iddoo isiin teesse iddoo irraa bareedduu iddoo irraa qaalii. Waaw waan ajaa'ibaati. Hoggaanii fi buutee itti dawwalan makiinaa ajaa'ibaa dirree xiyyaaratti dhaabaniif achirraa makiinaan tun fuutee deemte makiinaan tujjaarotaa gaanii beektan makiinaa akkamta bishaan fakkaatu tan. Tanaatu fuudhee isii uteela geessee jechuudha. Hoggaa uteela geessitu uteela kana keessatti gaama waliin ol seenan akkuma aadaa tan beekamtu huccuu hunda firaa yaafte intalti. Akka haadha garaa baatetti. Hoggaa laalu qaamni siitii fi fuulli siitii fi hundinuu kamalee bareeda. Lafaa ka'ee gaa maal je'een tujjaartichi kun hamman talatanarra waa dalaguu deemu tujjaara warra Suudiiti walaakin ammoo iddoon inni jiraatu Dubaay jechuudha. Jaaronni hoggaa haala maalleen irra kutee Dubaayitti galan waan taateef jecha. Maal je'een kallattumaan osoo waan biraan goone afaan keetiin gama meeshaatii yaajee. Okey jette abshir itti seente gaa amma dalagaan dalagaadha khalaas. Amma gaa waan barbaadu godhee bishaanis fuula irratti facaasee afaan keessatti facaasee waan adda addaa. Osoo dhiifne irra bareeda. Asumatti osoo dhaabne bareeda. Hedduu garaa nama nyaata. Haa taatu eega akkas godhe booda ammallee ichi garagalee bakka gartee sagaraa bahanii arraba keetiin naaf arraabii jechuu eegale. Waat shoof araba warra Suudiidha. Okey micoon waan maallaqa ta'eef jecha itti fufuu eegalte jechuudha. Osuma arraabaa jirtu shurufkaan wayii isitti dhufte. Waaw shurufkaa tanaas obsaatumu goote namicha isaa ittanu garte jee maali jirta irra gadhiise jechuudha. Irra gadhiise sagaraa fuula irratti gadhiise. Firraa hayxee maali wanni kanaa jennaan kabbalatti gadhiise. Yoo hin goone hin jiru maallaqni keenya irraa gabbee jee dhaabbatteetti yaaddee abshir jetteen. Amma gaa akkuma barbaade jechuudha. Isiis gartee gama khaanin itti fayyadame gama rabbi haraam godhe itti fayyadamee akka ifiin fedhe godhe fuula irratti gartee sagaraa bahee. Waaw namumaa akkamii garuu qalbii akkam qabaateeti. Waan ajaa'ibaati. Yoomsan qofa achitti hin dhaabne. Dalagaan ta'e hin dhumne ganaadhaa je'e. Maali dhiiroo maalitti godhuu deemammoo? Saahibban kiyya nama 20 isaa wajji 20 oli. Sitti fayyadamuu qabnaa bakka. Amma gaa dhaabbatteetti yaaddee Dubaay dhuftee osoo maallaqa kana fudhanne deemuun hin barbaachisu itti yaaddee abshir jetteen. Intala tana fuudhanii markabaan deemanii iddoo gartee kophaa geeffatan. Amroon ajaa'ib. Wallahi waan ajaa'ibaati. Hoggaa iddoo kophaa isii geeffatan amma gaa nama 20 itti jalqaban laa ilaaha illallah. Nama 20 akka inni duraan godhe. Dura gartee qaama isaa afaaniin achi booda bakka gartee sagaraan baatuun arraabde hundi isaanii ammaas akkasumatti sagaraa fuula isii rabbaan. Waan hedduu garaa nama nyaata. Sagaraa fuula isii rabbaan hundinuu yoo machi dhaaban gama lachuuf fayyadaman
bakka halaal taatee fi bakka halaal hin ta'inittis silaa zina jirani hundi isaanii eegasii yoo machi dhaaban ummanni kun bineensa irrattis waa hedduu dalaga. Jaartii dhabaniiti miti beeki jaartii osuma qabaniititi waan ajaa'ibaa osuma jaartii qabaniititi waan akkanaa dalaga. Hoggaa namni isaan gammachiisus didee bineensa irratti waan fedhan godhan gaala kana ol qabanii gaala kana gartee bakka inni bawlii bahuun kana arraab jaanii ni arraabdi dura hojjoo. Eegaan godheefuu bakkumaaniin gee hadhaadha khalaas wanni isii keessa jiru. Eega akkas godhan booda maallaqa isii kannanii fi gaggeessan. Duuba mucayyoon tuni obsuu dadhabdee waan kana addunyaa irratti gabbaafte waan ajaa'iba isinitti ta'a. Shamarran gaafa bareedoo ni beektan Instagram gubbatti. Makiinaan isaan uffatan wanni isaan godhan hundi isaaniitu waan mataa isa dhukkubsaati. Namoota meeqaa isaan jaalata. Shamarran gartee dargaggoonni babbareedaan isaan jaalatu kuni. Maallaqa gurguddaa akkanaa kana isaa fida yoo jette bakkuma akkanaati tujjaarotuma gurguddaa kana jalaa harkatan jechuun hundaa miti maas gariidha malee. Duuba wanni ajaa'iba sitti tahaa wanni tun dhiiroo laata dhufuuf deemti karaa shamarran keenyaa. Shamarran Itoophiyaa tokko akkana taanee jiran ni jiran. Ebaluu fa'aa ni beektan warra fuulaan babbareedu. Duuba eega akkana godhanii intala tana gaggeessan booda intalti tun dubbii tana qaceellotti addunyaadhaaf ifa baafte. Wanni tun sooshaal miidiyaa hunda gubbaa naanna'uu turte. Informeeshinni waan kanaa isin bira geena fakkaata guutuudhaan guututti. Yoo namoottan isin hin beekne isinitti dhufanii akkanaa fi kana dalagaa sii qabna waan akkanaa sii qabna siin jedhan. Even uummanni kun ni dhiisaa jechuun dandeenyu dargaggootaas godhuu danda'an. Dargaggoota illee kana irra dalaguu danda'an dhiira irratti wanni isaan hin dalagne hin jiru jechuudha. Wanni isaan hin dalagne hin jiru. Warra Islaama ta'ee jira warra Islaama hin ta'in jira. Wal keessa uummatuma gartee jiruun addunyaa tun isaan dhamaaftee jechuudha. Tanaaf shamarran keenya bakkuma jirtanitti if eeggannoo ta'isan jabeessaa. Namootaan isin hin beekne hoggaanii fi Instagram irraan taatee TikTok irraan taatee hojii sii qabna jaanis bar wanni ajaa'iba sitti ta'a uummanni kana godhu kuni dalayduu mana isaanii dalayduu maallaqa qarshii takkan kannanii fi garuu waan kana godhuudhaaf maal godhan qalbii isaanii gammachiisuudhaaf maal godhan $40 irra gannaqa waan kana $40 irra gannaqanii waan kana dalagan. Namni akkam feene akka ta'uu dhabe akkam feene taasani. Tanaaf shamarran keenya if eeggannoo godha. Hedduu if eeggannoo godha. Namni isin hin beekne hoggaa isinitti dhufe qaceellotti if eegaa. Tana qofaa miti uummanni kun uummata gartee namallee ajjeesee kalee namaa fudhachuu danda'u. Alaa kulli haal namni ati hin beekne tokko hoggaa isinitti dhufe adda baafachuudhaaf yaalii godhi. Jarjartee isa sana hayyamuudhaaf waan akkanaa godhuudhaaf hin fiigin jechuudha. Tanaaf viidiyoon irra nuti qabannee dhufne akkana fakkaatti. Maali agammaa osoo laayikiin godhin na ilaalaa jirtanatti fakkaata. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota laayikii godhaa maatii chaayinaala keenyaa tahaa informeeshinoota babbareedaa kana isin biraan geenye kun seenaa fi informeeshinii of keessaa qaba. Laayik, sheer, koomantii teessan babbareedduu akkasumatti warri koomantii badduu barreessus ni jira. Anammoo warra koomantii badduu barreessu koomantii isaanii laaleetuman bira kuta. Nin tuffadha. Maaliif beektaa? Bakka sammuun isaa jirtu laaleetuun tuffadha malee akkanumatti lafaa ka'ee ilma namaan tuffadha jechuudha. Hordoftoota hedduu kana kabajaa fi jaalalaan isinii qaba. Warri gartee waan badduu jedhu silaa 1 fi 2 maatii chaayinaala kiyyaa taatanii haga ammaana jajjabeessitanii asiin nagahuu keessaniif hedduun isinii gammadee jira. Hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagayaa fi rahmata rabbii keessanaa tura. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.